Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, daawwattoota fi hordoftoota keenya dirra jirtu isin jechaadha. Kunooti akkuma har'a agartanii raajuu mana hakimaa fidee jechuudha. Badee fiigaa kutee, kunoo anis akkattiin isa barbaade deemu jira jechuudha. Sheekni na bira dhiisee kutee jechuudha. Kan booda ka'ee taakkisii jechuudha. Kunooti osuma deemu jirru jechuudha, mana hakimaa gizee geessinu ni dhukkubeyyee gizee geessinu achi ciibsinu jechuudha. Ka'ee achirraa abdii hanquma sheekni gabboo agartee, sheekni gabboo eeggatee gizee sheekni gabboo fiigaa kutee jechuudha. Ammaan tana mee maal jedheetumaan dubbadha, mee maal jedheetiin dubbadha? Ayyee, sheekni nan dhiisu gaa, nan dhiisu. Ammaan tana gizeen dhaqee akkanatti raajuu beekee nan dhiisu jechuudha. Akka fayyaa guutuu qabu akka mana keessaa jechuudha. Gizeen fi sheekni gabbee jechuudha. Oromoo utaalee jawwaalan harkaa fuudhee fiigaa kutee jechuudha. Akkasi darajaarraan fiigaa kute, kun amma inni karaa manaa kutee jechuudha. Karaa manaa kutee jechuudha. Ammaan tana deemeetiin barbaada, kunoo bakka inni karaa manaa osoo hin deemne jechuudha. Ijoollee taan bira dhaqeetiin ijoollee taan si yaamu deema. Yaa obboleessa, warra ta biraa na qabate koo ameesi. Ta biraa na qabate. Taakkisiitti hojjetaa kabajamtoota keenya. Kunooti ammaan tana jechuudha. Ijoollee bira dhaqeetiin ijoollees yaamee akkasitti kalaas bakka inni jiru agartee miti. Yoo ganda keessa kutee akkasii ijoollee bira wajjin barbaannee dheenee qabnee galchina. Ammaan tana sheekni waan naan jiru beekaa baaftee harka faa ol keessaa qabdanii naan ja'a. Hayyee gaa, hanquma sheekni gabboo agartee eeggateetuma hoggaa sheekni gadoo bi'e ka'ee na dha'ee jawwaala fuudhee fiigaa kutee jechuudha. Ammaan tana fiigaa kutee jira. Amma ijoollee taan dura godheetiin kalaas akkasii deemee qaba malee wanni takka hin jirtu, wanni biraa mucaa taatu itti lafee siirii godhe nu harkaa biyya. Ammaan tana karaa biraa kute waan ta'eef maqaanis nu badee jira, maqaa keenya nu balleessee jira jechuudha. Yoo ammaas achiin bade maqaan nu baduuf ta'a lammaffaa jechuudha. Saniifuu ammaan tana deemee qabee harka keenya deebisuu qaba jechuudha, harka keenyatti bakka ijoolleen deemu jira ammaan tana. Magaalaa keessan barbaadu jiru, kunooti. Magaalaa keessa jechuudha halkan himataan tuni. Taasisii hordoftoota keenya, kunoo makiinaan sa'a tana gaa biyya namaa akkanatti halkanii guyyaa walirra fiigi, shaarra fiigi. Makiinaan adoolchu isaa jala. Ta biraa qabadhee fi ta biraa na qabattee jirti har'aan tana. Kunoo gaa hordoftoota keenya, kaameeraa asitti gargalchee jiru si garte yaa'u magaalaa. Kunoo laal. Magaalaan ta addunyaarraa baate. Ta akkanaatiin isin hundaa deemeetiin bakka inni jiru amma barbaadu jira. Yaa'u gaa, makiinaan akka kutuutiin eega silaa karaa deemuu qabaa inni. Karaa deemuu qaba. Kunoo makiinaan akka fiigi biyya namaa keessa. Kunooti yaaboo. Mee maaliin jaa yaa obboleessa wayya. Amma bakka ijoolleen jirtu deemoonni dhaqes isa yoon isa dhabe sheekni harka iddoo isaa qabdan jaa. Amma raajiin duraan jirtu jechuudha. Anaa isa qabee faayoodhaan harka isa harka galche jee deemu jiru kunoo. Har'a kute kaa sheekni har'a akkasii ta biraa ana maal isa waa godhee isa wanta godhaa miti, ana godhuu ta'a, ana godha siirii fi jinnii baantanii. Na harkaa bee kute kaa, kennina balaatiin bite jeeti ka'ee fiigaa kute, amma akkasiin na harkaa bee jechuun na harkaa bee jira. Itti amma inni waan biraa jaa, kunoo harka ol keessaa qabdanii akkana akkana maarreedha jaa, saniifuu akkanaati jechuudha. Hordoftoota keenya, aboo maal kunoo warri gartee raajuutu raajuu akkana godhu jirtanii gadhiisaa jaanii haasoo fi ergamtoonni isaa irra gammadeedha, kunoo gammadee firoon bakka isaa bu'ee maaltu ganaa ganaa maali? Awoo yaaboo iyyuu firaa magaalaa tana keessa awoo taakkisii jechuun amma araban firaa qaban arabanyaan anta fi rubhaana waayit jaan moqimsa guyyaa nama tokko kaasiin kutee asiin kute agartanii jechuun maal jechuudha? Allazii rub waayit haanaa jaan kun akkasii waa araban gaafadha gaafadhu maqee araban gaafadha kamataa filee filee deemuu jaan aboo beekaa araba gaafataatiin deema, kun karaa bakka inni jiru jechuudha. Yaa obboleessa keenya, nyaadhamee narra gaa, nyaadhamee narra kunooti. Taakkasii jechuudha hordoftoota keenya, kunooti ammaan tana bakka sooressa jirutti hin deemu jira jechuudha. Sooressaa bira dhageetiin kunooti sooressaa bira dhagee jechuudha. Ijoollee isaa fi isa bira jirtuu fi hunda bira dhaqee akkasii sooressaadhaan kootu hojii barbaadu jedhan, bakka sooressaan jirutti hin deemu jira, achumaanuu ijoollee jechuudha. Nu wajjin jirtu hunda itti ergee jechuudha. Kanaaf deemnee barbaanna gaa magaalaa tana keessa. Sanboota akkasitti yoo isa agarre wallaahi har'aan tana akka waan du'eetti ilaala raajuu. Akka inni na dhahee kute sanii fi waa hunda jechuudha. Wallaahi ajjeese bakka irraa fixe, wallaahi billaahi. Waa hunda agartee mi maallaqa jinni irraa buusaniif jinnu bakkuma takkatti irraa gabaabde jechuudha. Amma sooressaa bira dhaqee aboo qilleensi muxxe googaa laala, amma wallaahi irra raajuu rabbi naa qabsi. Yoon irraa jiru beeraa jiru wajjin kutee jechuudha. Wallaahi faayoo agartee miti qabnaan faayoo lubbuu isiitiin baate jechuudha. Lubbuu isii maaliif guyyaatti waraqee waatti godheemi wallaahi har'a lubbuu faayootiin baasa. Raajuu bichaa agaru akka inni nadhee kute san agartee wooma lama kun jiruun tun har'a wooma lama wallaahi har'a nadhaa yoom agartan isin yoom anaa takkaa dhayinaa agartan boo hadhaa'eetiin jira kun warraan tana Oromoo dhageessanii biyya namaa keessa za'aa tanan karra deemu jira gaa guyyaan irraa kun kamiisa anaani qa'aara kun akka namni harkaa beeku jechuudha akkamitti akkamitti karaa makiinaa kana agartanii baasi hay akkamitti namni raajoo akkamitti akkas gootanii maarree osoo itti kunoo gurbaa hakima geessine inni osoo inni miidhamee maqaan nurratti hin buufne maqaan hin buufne inneeti hakima geessine achi na harkaa fiigaa kutee jechuu Oromoo. Warroottan gartee raajuu maaliif akkas gootan maarree tan kunoo gammadaa gammadaa ana harkaa bee jire maqaa keenyallee akkanaan buufne jechuudha maqaa akkanaan buufne agartee na harkaa bee sheekni amma maqaa naa buufana kana daran sheekni garagalee jira jechuudha. Waan biraan naan jaa ammaan tana waan biraa agartee. Limmee barra meeqa biti si erge ati limmee san afaan hin beekne moo afaan hin beekta kan limmee san hin bitin deebitee malumaafuu achi deebitee limmee dhabeete isa baasuudhaaf ati tasatti malee waan biraatii miti. Isa sanii mitiree kopha taa'uun agarraan akka agartee achi sin jirtu gabbee kee gabbee fiigaa qote mana ishee. Duuba harka lafa jalaa ta'ee risaalaan si dhufte moo wayii si erganii? Awoo raajuudha nama waa hedduu jira ishee. Karaa sanumaa dhaqee deemee qabee fiigaa bakka inni jiru. Amma ni fiddamu. Ni bita kaa'ee barbaadee ni bita. Barbaadee ni bitee. Duuba mata mee maal afaan isa duuba barbaadee? Akkamittis kaan isaa? Addaan nama bade. Duuba akkamitti duuba amma amma maal kana? Malli ana deemee kaa ijoollee taana sitti ergee kalaas mana isaa dura deemee hin egaa. Eenyee deemee qabna. Deemnee qabna. Duuba gurbaa gala jibtee gurbaa manatti hin galuu hin beeku. Ogummaa ati dhabame boodamma isaantu jeesee jedhee wanti godhani. Manatti Maaliif irraa guyyumaatii fuutee shaaratti ragaatti irraa itti gootee gadi lakkisin? Karaa deemee anaatu magaalaa keessa barbaadee bakka namni jiru hunda barbaadee gaafadhee akkasitti gaafata. Kaameeraa shaarraatti hunda laalaa deemee qaba. Duuba abdii booda kana godhee ani hin danda'u. Silaamu fuutee ragaatti illee irraa galakkifte galakkifte sana jiraate galakkifte wayii ture jiru. Amma gurbaa guyyaa isin dhabame booda isaantu harka qabaa isaantu dhabamsisee jechuun isaanii namaatiif hin oolu jechuudha. Amma duuba mee ati kam ta'uu barbaadde? Yoo deemeenis deemee mana gara malee bakka biraa. Mana galuu beeku gurbaan kun? Namni illee qabee mana geessuu danda'a. Duuba kana mataa illee gurbaan as tokko godhata. Yoo namni qabee geessu baate amma kaa deemneeti deemnee barbaadna. Yoo barbaadna. An garuu mansuurummaa gurbaa kanaa yoo achiin bates si fudhata. Maqaa kiyya na balleessu ati immoo beekni beekni waan akka nama ta'e aboo. Aboo firoo firoo waan akka nama ta'e nama ati waan akka ta'e dhayne ati kun nama cimaadha nama ati waa barate nama aqlii qabu sammuu nama fayyadamu nama gartee sammuu fi fayyadamu. Duuba uummanni kun akkamitti sammuu fayyadamee sammuu isaa fayyadamee gurbaa kun sirkaa baay'ee aboo. Anuma na fayyadamee miti bara humna isaa akka qabu agareetuma gartee lafa taa'ee dureenu naata ishee jiraan taa'ee gidee lafa taa'e ati gabbaatee naan oluma keetuma na qabee gidaan ati dirruma godhee gabbee biraa. Edaa namichi fattaaltichi kun fattaaltii badaadha. Edaa wanni haasawaa nageessaa garaa kaan dhukkubaa na feetanaa maaroo na ta'e jee eda dubbataa bulee. Tanaaf kaa goofaal. Eda barate bu'uura. Goofi malee silaa mana keessa akkas ta'aa jira keessa ba'a akkas jeetii itti dhaqee achumaan gartee kee fiigaa butu nyaarra. Sheekh duba waan ni ta'u. Maqaan balleessi beektu. Maqaan as walumaa maqaan badee hafu. Akkana gurbaan kun fiilma addaa ta'eeti. Jara kanaaf harkaa ba'ee jedhe. Duuba mee isa tola lamman tana yaa'u. Fiilmni inni nu dhufu takka hin jirtu ture anka gartee kashaafarra kaayee achi martaa'u jiru takka gurbaan doktorri gidee inni dhufa jee inni dhufu na qabee kutee doktorri nu gidee qabee ani jara fiigaa kutee kutee jala yaala. Afuruma addaan na qabatee yaa'u. Jara kana yooranii kan eessa yoo Ijoolleen taan ala kaan taa'u jirti biree inni asin kutee asin utaalee darajaadhaan gadi utaalee jalatti gidee ani asin kutu inni kutee jira. Achi ce'ee Telefoona fudhatee Dhuma kutee. Kutee gaabii gaa. Telefoona waliin fuudhee. Telefoona walumaan fuudhee guddinaan harka qabee gaa nama bara taa'ee fuudhee waraabu jira. Gurbatiin sun nama musiibaa gartee. Musiibaa ajaa'ibaati bara dureenuu irraa. Duuba halli amma isatti qabdu akkamiin. Halli deemnee barbaannee yoo agarre gartee mi amma booda karaa tajjeesu dhawa. Yoo isa dhabne yoo kan goone yoo isa dhabne jaarsisaa. Jaarsisaati gaa yoo isa dhabne faayoo. Faayoo qabnaan. Eeyyuu. Faayoo fuunami. Faayoo fuuna gaa. Akkasimi. Akkasumallee hin jirtu inni biraa baala. Amma gaa inni garuu fedhuu haa galu garuu immoo ta'in si gaafadhu achirraa utaalee wayii gartee booltanii kutee achitti cabe. Beella boolla maaliif caccaboo boolla keessa Isaa gabboo gartee mana kana keessa. Achii bar giseen waan harka qabu utaalee achirraan gakkutee giseen achiin dhaqee achirraan hin jiru kutee wayi. Aboo firoo wanta dhugaa si gaafadha barta jennee gara kana balleessiniiti. Gurbaan kun isaa ulaa boo gartee. Isumaa ulaa gabboon argee bar darajaan utaalee. Achirraa utaalee maqaa fudhatee. Awwamaa achi fiigaa kutee. Fiigaa kutee. Ciyaa kutee. Ciyaa kutee. Aboo afuruma addaan nu qabate. Duuba mee mee akkam mataa ammaa kana. Isa mee amma malli itti barbaadu kam isa. Malli itti barbaadnu deemnee shaara irratti namoonni ijoollee bakka hunda goonee karaa inni jiru agarteemi qabaa fidaa jechuudha. Yoo dhabne immoo faaya qabu. Duuba ilaajummaan bitee adeemu jiru kana akkam goone goone. Ilaaja akkam goone deemnee deebisna yoo deebisuu baanne ilaaja faaya bakka isaa buusna. Doktortichi maas humna maallaqa ammatti ilmeetti godhatan eenyu gaafata duraan kan nuti bar isatti isachitti hiineetuma egaa hiineeti deemnee barbaannee Jaartii isaa gartee qabnee jaartii irraa gartee ammaan tana waan kana irraa kafallaa yoo nama qabattee ta'u jira barru matan. Egaa dawaan amma gurbaa achitti kun jiru suni onni meeqa isa harka jiru maallaqa keenya bee. Karaa tokko faaya finnee jechi keenya inni maallaqa faaya irraa ni fida akka fedhetti takkaachumaan harka keenya seena. Amma hallee dhageettii sitti himu inni kun baafatee mi isaa hulaa boos garteetti. Agartee jirtami maallaqa keenya bee. Kuma 65 beechuu agartee mi waan hin baase wanni immoo alaa bitee jechuun 15,000 ilmeessan agartee mi eega inni asin baafate. Mana fedhu haa galu galu haa dhabu achirraan darajaa irraan bee hulaa bayattee mi haa kutu amma halleen ta'e halleen asaantu wanni godhu qabnu dhageessa amma eega bahe haa ba'u inni deemnee mataa akkallee jaartii isaa qabnee isuma kana gartee jechuudha dawaa keenya guddoo kan fudhannee jechuudha hulaa irra keenyee fi karaa manaa isaa wallaalchinna jaartumaa fi isa kana akka gartee waliin dhuunfanne isaan kun. Kalaas akkas godha. Akkam jette? Akkasii. Jaartiin silaa bitaa amma tana godhatti gargaartee jirti. Gargaartee jirti. Gargaartee jirti. Amma dawaa guddoo keenyeetii fi akka gartee inni morma galuu hin dandeenye gartee isa godhu. Akkam jette? Tamaam eewwa akkana maalli tana malee ta biraan jirtu. Tana malee ta biraan jirtu. Mana galuu hin danda'u. Mana illee galuu hin danda'u. Harka tokko achi gartee mi? Dawaa kana keessa jirtee miti? Dawaa keessa jirtee mi? Keessa jirtee dawaa. Kaayetiin jira kaayetiin yoo waaqni utuu ni. Kalaas achis galuu hin danda'u. Garuu immoo helwaa fudhatee illee yoo gartee gartee inni nu harkaa kan miliqu taate ati nama gartee isii waliin saayiba beektaa ati haroo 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 jedhe. Ilbaan saayiba qabdi faaya maajii kun itti deemti malee. Nama biraa qabdu Nama biraa qabdu. bika qaban immoo inni hoo. Inni qaba inni qaba. Inni qaba raajii. Bika qabami ni beektaa nama bira qabu. Namoota inni hojii Namoota inni hariiroo wajji qabu beektaa. Wajji qabu tokko tokko ni beeka. Ni beektaa kalaas amma gaamma furmaannee deemnee isa barbaannee tuma yoo isa dhabnees deemnee nuti jechuudha. Wallaahi yoo gartee isa dhabnee mana isaa deebinee fadhii isaa ta'e qabaanaati. Achi kalaas akkas godhe. Akkam jette? Ijoollee ta'e yaamneeti warra gartee achi fiirtan gartee hunda yaamneeti kan waardiyaas keenyee jechuudha. Achi teenyee fuunee deemnee fadhii isaa qabu. Kalaas amma akkas Akkam jette boo? Akkas akkana. Akkas wayyu. Haalli tanaa bareedu ammaan tana. Tanaa bareedu laami. Ani amma garuu raajiin warra dhaabee jeete wanni hin gadi hin jiru garuu dura sittiin areeffadhu akkamitti galee fitaa jee jechuudha. Akkamsi godhe beekni? Bari inni akka jechuun beekaadhaan gadi dhiifne ati gabboo kee agarraan harka gabboo gideen harka odeeffadhu jiruun orma kee jawwaaraan harka qabee gidaaraan na eegisiin as gargaru telefoon as fuudhee fiigaa ta'e. Akkamitti? Ulaa kamii beekni? Ulaa dooktarri gabbeessa gartee achumaan beekuma achirraan saalee darajaadhaan ka'ee fiigaa ta'e. Akkuma addaati yaabu. Gurbaan fayyaa guutuu qabaa bara. Fayyaa guutuu qaba osoo waa likkitti cafeenee maan hin godhin gartee nu harkaa beekma isheenaan nutti haftee osoo. La garuu hin illeessine godhu garuu dawaan gartee an godhe akkasiis ni jirti. Akka goobanaatti maddaan maraataa gartee maraataa amma kuu itti haati goobanaati dhaloota itti haati inni santutti jira garuu fayyaa hin qabu garuu gaa jechuun akka Amma kun waa hedduun na dhaga'amu jiru gisee kan itti sheekh amma diinee akka isaa godhu karaa gabaa osoo inni mana hin galle gartee takka manarraa qabnee geessu yoo ammaas godhate faaya qabu faaya qabu amma sanii jechuudha. Akkasii faaya bara qabu bakka isaa baadhaa amma isin ilmaan sirra taa'u jettiimi ilmaan san biraa fuunee tumeesii uti godha. Akka raajuun jirus ni himsi garuu inni manatti deebi'uun hin jirtu raajuu manatti deebi'uun hin danda'u ni bara. Hin deebi'u ammaan ta'e.